Da'waa Group, Da'waa Group, Da'waa Group, Da'waa Group, Da'waa Group, Da'waa Group, Da'waa Group. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. ربي سبحانه وتعالى آية أبليس حين ما كان قرأ خنا خيستي إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض سمي بلو تنا دتشي بلو تنا دتشي بلو تنا أومو خنا خيستي أوما إساني خنا خيستي واختلاف الليل والنهار والأبي هل كني في بيان والججيرمو خنا خيستي لآيات لأولي الألباب. Warra silaa qalbii gayyayyaatu qalbii dhugaadhaan waa hubatu qabuuf mallattoo ajaa'ibaatti ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Samiin balloon tun, dachiin balloon guddoon agarru tun, bishaan guddaan taa'u kun, magariisni uumaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala duniyaa kanarra bal'isee uume kun hundinuu aayata ajaa'ibaa kan tokkichummaa Rabbii irratti nama qajeelchu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana keessatti nuuf ibsa. Ayatoonni ammaan kan obboleessa keenya nuu kaase kun kan galuuf warra qalbiin gallallaalu akkuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa jeesaniif. Nama gadiitu jira kan jiru. Bar uumaan tun ifumaan arkamtu. Gradual process keessa akkanuma wanni kun arkamee kunis arkamee kun dhufee warra jirutu jira. Kanaafii miti ergaan kun warra qalbiin gallallaalu. Viidiyoo tana akkamitti bira ga'uu dandeenya? Akiid nama tokko jira kan viidiyoo kana kaase, nama tokko jira ammas kan viidiyoo kana upload godhe akkasii si bira ga'e. Malee akkanuma lafaa kee viidiyoon kun si bira hin geenye. Akkasuma ammas uumaan Rabbii kan agarru kun samiin balloon agarru tun dachiin afamtee bal'ifamtee balloon agarru tun gaarriinii fi mukkeenii fi ilmi namaatii fi beeyladaa fi kun hundi akkanumatti hin argamne. Rabbiitu jira kan uumaa kana uumee bakkaan gahe. Mee injiinar hamtu waan kana uumuu danda'a? Haa uumanii mee yoo haa danda'an ta'e waan biroo haa dhiisani. Mee haa tiiticha uumanii gaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala warri uumuu danda'u mee haa tiiticha uumu abadan hin danda'an. Tiitichi waan isaan irraa fuudhe sanuu mee haa deeffatanii jaa. Idan Rabbiitu jira kan uumaa kana bakka kanaan ga'e guddina isaatii fi tokkichummaa isaatii fi dandeettii isaatii irra nu agarsiisa duuba uumaan kun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa samiitii fi uumaa dachii uume kun galata barbaada. Maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fadhkuruunii adhkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Na yaadadhaa isinii yaadadhaa galata kiyya naaf galchaa galata kiyya hin didinaadhaa jaa. Aayata itti aanu keessa Rabbiin maal jaa? الذين يذكرون الله قياما وقعودا gabroottan kiyya gaggaarii jechuun ummata yeroo dhaabbatan, yeroo taa'an, yeroo ciqilfatanis na yaadatanii. Gabroottan gaggaariin kun maal ja'an? ما خلقت هذا باطلا سبحانك yaa Rabbii keenya qulqullummaan teeti uumaa samiitii fi uumaa dachii tanaati waa bilaashitti hin uumne. Subhaanaka faqinaa cadhaaba annaar. Ibidda kan kee qixaaxa kan kee hamaa san yaa Rabbi irraa nagaya nu baasi ja'an. Kanaaf Rabbii caalamaa yaadachuun, Rabbi ammaa amma dakkaruun Rabbii caalamaatiif osoo hin tahin nutuma gabroottan isaatiif fayyada jechuudha. Inshaa Allah nutis kana sababeeffachuun kana wajji wal qabsiisuudhaaf nashiidaa Alhamdulillah jettu isin afeerra. Alhamdulillahi kan Rabbii galanni maal je'eetin hima waan naaf fanne inni ni'ma hanga hin qabne bar Rabbiin a'xaani bifaan isaati guyyaa fi halkaanii. Alhamdulillahi kan Rabbii galanni maal je'eetin hima waan naaf fanne inni ni'ma hanga hin qabne bar Rabbiin a'xaani bifaan isaati guyyaa fi halkaanii. Islaamummaan na uumtee karaa kee na qabsiiftee haqa addaan na baaftee bar hedduudha ni'maan tee. Islaamummaan na uumtee karaa kee na qabsiiftee haqa addaan na baaftee bar hedduudha ni'maan tee. Meeqa gabroottan keerraa kan haqarraa jallatee karaa kee gallakkisee kan hallayyatti kute balaa kana hundarraa yaa Rabbii na eewaltee yaa Rahmaan galanni kee an hedduu na baay'ate. Galanni kan keeti kamanan jedhamne imanuu kannite akka hin daganne ati nu gargaari Rabbi si kadhanne si galatoonfanna irra deddeebiine. Alhamdulillahi kan Rabbii galanni maal je'eetin hima waan naaf fanne inni ni'ma hanga hin qabne bar Rabbiin a'xaani shukri kan isaati guyyaa fi halkaanii. Namni shukrii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Inshaa Allah akka dhaamsa irraa fudhattan abdiin qaba. Viidiyoolee amma dura isin dabree gamana irraa arkattan garuu ammoo sagantaa amma booda dhiyeessinu yoo arkachuu barbaaddan chaanala keenya subscribe godha inshaa Allah. Jazaakumullah khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.